Sadaffaa ammoo raddaatii makiinaa. Akkanallee jettee na heeruminnaan jedhu mi'attiiti. Abbaan kiyya Amma waan sadii abbaa kana. kiyya maa abbaan kiyya shufeerii ta'eef jedhaatta Arsiin qaruma fuuti 5 6. No, Maal no, taate? saniifi miti, habiibti, saniifi miti. Inde ka isiinuu daa'ima inni haga sadi fuudhe. Maaree hin beektaa miree aadaa teenna 3 4 fuudhuun. Hagati galte. Faamilii mulumaa be mulumaa. Ta durbummaa qabdu sana hagati galte Wagumaan fuudhe. achi jiru. No, wagumaan achi jiru, wagumaan achi jiru. Rabbiin laaffisee fi maashaallah. Jechuun aadaa be amma aadaa amma ka hangafa abbaa kiyyaa Jechuun hangafa qabeenya ni hangafa ka qaba kaa abbaa kiyya qabeenya ni qaba guddisee kaa. Qabeenya ni qaba kaa. Warri gaxarii kun qonnallee hin qabanii, qabeenyallee homaa hin jedhanii, hagas mara hiyyeessa butunneerrullee miti, homaa hin jennuyyuu. Amma abbaan kiyya hangafni abbaa kiyya ka abbaa kiyya guddise jechuun wallaahi intala afur irraa ijoollee 40 qaba, garuu ammallee xankarra jedhee deema shanacha sanuu. 40 dhalchee. Ijoollee 40 caalii qaba intala afur irraa. Rafeetuun bulle jechuudha kaabibti tiyya bar gaafa fuudherraa. Rabbiin laaffisee. Hangafni ammallee wallaahi jaba ijoollee 40 uumateeyyuu inni xankarra jedhee deema. Viidiyoo irra nan baasin jedhanii malee akka itti bareeda odoo argite walla areenni kun adii hoolee. Habiibti ka 40 dhalche sun maashallaa jabaadha akkam. Wallaahi gaxarii sanuu laa re'een isaan qaban, horiin isaan qaban, harree, qabeenyi isaanii bakka gaxarii. Qoy, harreen takkitti meeqa galte amma? Gizee aan dhufu san birrii 5000 isin 5000 moo meeqa? Amma meeqa galte harreen Kaarree hin deemne, warri kaarree jiru. Warri kaarree deemtan mee waagaan meeqa kaarree? 20,000 wallaahi jedhi. 20,000 jedhan, ani kaarree hin deemne kun 20,000 jedhaaran ka beekan. Harree godalli tokkichi moo? Tokkichi. Jarana. Wallahi Itoophiyaan bitti 30,000. Wanti harreen widdii wanti taateef naannoo Shaashamannee kan amma naannoo birraa kana Chaayinaan lafa bal'aa fudhattee bolokkeetti ijaaraatti. Isaantu bitataa nyaataa rasanii guddii ta'eedhaan harree yoo gaafadhu. Okay. Chaayinaan Itoophiyaa galtee moo? Amma Itoophiyaan illee hantuuta Indee nyaachuu. kallaali naannoo keenya isaan bicha amma Shaashamannee irraa kun umbureedhanii burraadhanii lafa bal'aa fudhatanii bolokkeettiin kaampaanii wayii banaaran. Maa harreen waddadheedheenaan Chaayinatu widdii nurraa bitataa nyaataaran jedhan, nyaanni isaanii sanii miri maal godhan. Itoophiyaan amma hantuuta nyaachuu illee eegalti. Itoophiyaa Itoophiyaa tiyya miskiina. Hena gayatti. Amma Barachuun isaanii oolu. Jara kana waliin yoo zallakan Jireenya waddate kana Chaayinaa hantuuta nyaattu arginaan Itoophiyaan illee amma hantuuta nyaatti. Hantuunni mana keessaa baqachuun amma kaa gara alaatitti yaa rabbi na qabuuse ati. Wallahi hantuunni mana keessa gara alaatti baqachuun amma. Hin jiru, hantuunni nu dhabameera durbee girgiddaa irraa innaa fi kulli argitaa hin jiru, amma hin jiru wuddii ta'e hantuunni nu. Maan nyaata ree sila maan nyaata? Yoo namni mana keessa waa nyaate hantuunni waa nyaatami maan nyaata? Dhugaa qaba qama baqatu baqate. Kun dhuga asbeezaa waan jedhan kana yoo mana keessa arge karka karka jedhaa beekaranillee hin jiru amma. Rabbii jedhi, an amma akkuma ta'e ta'eetiin tokko wayiitti hirkadha, tokko wayii laali. Ka borcii qabu osoo hin taane ka birrii baankii qabutti sissiqii anumaaf jecha. Ofiillee haadha faaxeeti qubna garii wayii sitti maa dhagaye. Nu nama miidiyaa irraa namni maaf akkana nu sodaata? Waan jaalala beeknu ittiin fakkaannu, waan heerumnu ittiin fakkaannu, nu sodaatan. Ati nu sobaattaa nuun jedhan, akkam yoo goone isaa amansiisuu dandeenya? Ati yoo heerumtellee nu heerumtellee miidiyaa kana hin dhiistu. Akkamiin si amannee si fuuna naan jedha amma namni baay'een. An rakkoo hin qabu, jaarsuma mishaan haa ta'a malee wallaahi miidiyaa kanallee dhiisee galaa jedhe nama hedduun na amanuu dide. Maaluma nu wayyamee fala wayii please. An amma chaansii meeqa argadhe, ati hin taatu maraattu'u nu sin fuunuu naan jedhan. Habiibti tiyya dhageeffadhu, kiyya tokko jechuudha kunoo. Harkaan rabbii kan akkana girgiddaa kana qabadhee itti kakadha. Girgiddaa kana qabadhee. Hin galtaa miidiyaarra ee hin gala miidiyaarra. Wanno jetta ee si galee godhee ittiin kakanne hin jiru. Onnee isaa keessa rabbiin kunoo billaancha godhee uume, billaancha godhee. Habibti albala malxaxaam jedhee kunoo ganamaa galgala irra shaayii akdarii kana. Furdinna kanaaf laata jedha shaayii akdari kunoo kana green tea kanatti dammifadhee, guys. Qaxaqqaxa qaxaqqaxa qaama kana hunda ofirraa buusuudhaaf wanni ani hin goone hin jirtu jechuudha. Mee yoo maqaddadhee jechuudha, dhiirri tun onneen isii gad diigamte jedhe. Waan takka bifti tiyya kun dhagama ta'ee achitti. Hin No. sobdaa, haadha faatee jaalalli isin qabu. Wallahi akka naan jedha Ani jaalalli isin akkasin qabu. dhiirsa dhabe. Okay, anillee ilaalaadha faaxeeti borcii kanaafi jedhee gaafadheen qannasaa borcii jedhee qaraa ofiinuu qannasee amma ga'e Itoophiyaa Warri gale borciin borciin ofiinuu Itoophiyaatti qannase. qaaliidha bara bifti tiyya borcii qabannaa Itoophiyaa keessatti hin kabajamta. Ani gisee biyya galeetiin jedhe sana bifti hagana gaheetiin jedhan hin kabajamta. Yaa borcii miti, debbaan kan keetuun baqii debbaa kan kee feene malee borcii miti naan jedhan ishii Warri jedhe. Itoophiyaa illee qo'ee kan jedhu, warri Itoophiyaa illee waa'ee dabbaa barate. Ee baannee keessattuu asimii wanti debbaa warra Itoophiyaati beeka, achiillee nu rakkisu inni achi jirru debba debba ka jedhu. Haay, borcii bichaa laalan se'aa bar Itoophiyaan. No, Itoophiyaan maa namni keenya bee debbaa akka malee jaalata. Isii bichaan irraan qannasin malee borciin haga illee seenu rakkoo hin jiru. Anamma haadha faaxeeti wanti si gaafadhu mee gorsa takkatti. Akkamitti amansiisuu danda'a? Hin dadhabe. Na amanaa. An miidiyaa irraallee hin bada. Mee jaalaluma dhugaa na kennaa, jiruma mishaa na jiraachisaa. Jiruu tiyya jedhee yoo jiruu tiyya qabadhee jaarsa mishaa naa taate wallaahi hin bada miidiyaa irraallee jedhee dadhabe, na amanuu didan. Maan naa wayya akkanuma dhaabadhee hafuu kiyyaan daamatti tokkotti nuti lammaffaan daggamin. Ani jechuuti rakkoon qabu jedhan dalagannee kaanee Mee fuuna. ababaa 12 naa kennaa. Dalagannee fuuna yaadini kan lolle. Moo cadhiseetuma. Senti godha memberii wallaa kan lolle bitu dalagannee kaanee fuuna, gaafa dalagattee hin jette abbaa barbaade wanni dha yaadin abdiin kutatina bitu, don't worry. Ishi idimeen illee yoo deemu daa'ima qancara watu keessaa ba'a jedhani akkamoo yeree. Daa'ima Habiibti qancara watu akka dhalata jedhani. Jaarsa powerii qabutti yoo no, jaarsa powerii qabutti yoo heerumteet hin jette, habiibti tiyya, ilmoon jabama kana dhalata. Ka ofii du'aatitu iyyuu dulloomtee ilmoo duutu dhalte jedha. Ka ofii du'a akka jaarsi powerii qabuun, habiibti tiyya. Moo bakka yookiin dalagannee waa qaqqabanne ijoolleen waxxaatiin tunillee hin dhabamtu beektaa, nama guguddaa kana feeti waxxaatiin tunniin ta akkasiisa irraa uumachuu wayya, yoo achi ilaalu dhaluu wayya. Akka daa'imman Maal itti godhan dhiira sodaachuu? Jaarroleen lamaa yoo wal fuune zagamtanya dhalata jedhan, akka akkas hin taane dalagannee waa harka qabanne jirama wayii waxxaatima wayii ofiif fuuna, maal goonaree, guguddaan nu dide amma sodaatanii akkam taanaree. Ati obboleessa hin qabdu qoy. Anillee gara obboleessa kiyyaa si fida, atillee gara obboleessa keetii na fidda. In qaba, garuu obboleewwan kiyya naamaan haadha faate waa qabdaaree waa qabaatte rakkoon qabu naamaan dha muluunuu. Maali? Yoo waa qabaatte yaa inni gara naamaan dhaaf xixiqqoo waan taateef sirriitti dalaganillee. Habiibti, ati birrii jedhaa jirtaa asin? Inna akkam gootaree, mucaa waxxaatii fuutee yoo innillee waan qabaanne atillee waan qabaanne akkam taatarree? Dubaay deemee haa dalagu kaa, Dubaay birrii geessuun ni qaba. Lakki, gaafa birrii argate innillee waxxaatii daa'ima wayii soqata, jaartee akka kennaan fedhu. An Dubaay geessaa sin jedhe bar. Ee, Dubaay si jalaa kuta, Dubaay geessa, wallahi illim si jalaa godhan ayyeri marratti lafan buusani cirraashi Dubaay geessa ubbira ka Kaayiroo fiddee ka hiitee ubbira teessiste si wayya Dubaay geessita. Ay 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 ay, Kaayiroo moo? Kaayiroo moo, habiibti tiyya? Kaayiroo moo? Kaayiroo, habiibti tiyya, shiishaa takkitti dhan dabarsanii bar dhiira. Salluumii gisee takkaa bittee fiyyannaan kutte dhiirri si akka Kaayiroo. Laa laa laa, habiibti tiyya, wannummaan ani dhagaa badhadheetiin asii Akkuma suuqa Dubaayitti jaa. moree. Kaayiroo, laa laa laa, Kaayiroo laa. Kaayiroo illee akkuma Dubaayitti. Jaarsi namaatu mana bulaan jiru amma asli irree diinuma nan bultuu bar. Maqaa Rabbii. Habibi, kono reediin gaafa manaa bahee baduu barbaadeetiin jedhe asliif haadha seenaatiin wal lole jedheetumaan silkime lafa jalatti akkana jedhee haasa'ee bakka dhufaa jira mi'a achuma qabi qoo jedhee manaa bahee dhaqeeti. Bakka biraa deemee deebi'a. Asliin illee gizee haadha seenaa biraa shawwadee bahuu barbaadee jedhee, "Hello abbo Reedii, akkam nagaa jirtaa? Hayi, maal taate sila intalli? Qoy, bakka dhufaa jira, ishi dhufaa jira, akkasuma qabi, biraan bahin ati akkasuma qabi," jedheetuma. Baheetuma ani deebi'a. Dadhabni kakaayiroo dhiibe. Okay, yoo akkas ta'e maal wayya? Jedhanii maal godharree ishiitu? Dubaayin yaadin, Dubaayin erga itti baffisum yaadi haadha faaxee. Maqaa Rabbi ayyarii irra si jalaa qolan. Ayyarii irratti. Anamma amantus amanuu baattus boyfriend kan qabu Dubaay. Amantus. Mee anumaa dhiira jaaladhee dhiira waliin wal postutu ana argitanii beektanii hin jiru. Hin fedhu. Wallah assaabni mataa na nyaate. Yaa amma wallaahi rabbuma teena kadhanneeti rabbummaa wayii jira. Wallah ka tidaarii fedhu ka dhugaan tidaarii fedhu nutti haa qabu jedheetuma rabbiin kadhadha malee namni nu amanuu dide giraan aggale bakka ammaa. Yaadin adin anillee abbaa mucaa kiyyaatti deebi'a. Atillee abbaa mucaa keetiitti mucattii teetiitti deebi'a. Jiraa sila namichi kan kee. Isatti hin deebi'u ani isatti hin deebi'u uduu dhiirri alamii irraa dhabamte itti hin deebi'u. Durbummaa eenyu kennite ati? Durbummaa diqqeenuma sobaan soboo innaa taphatan xoroshoo nyaataa hin yaadatan innaa isaan irraa fudhatan. Okay. Kasaara jechuudha. Sobaan soboo dur hin taphanne xoroshoo shaana shalalaa uumama godhaa innaa sii kennanii kottaa taphadhaa jedhaa jedhan tokko hin taphanne. La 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 la. Ani taphadheera. Na sossobanii xoroshoo fi shalalaa. Haataan dhageetti waan nu haasayaa jiru. Gurri na bira hin jiru malee gwaaddanyoota walii achi haasa'aatti saalooniin badhaa fagoo jirtu. Gurra naa kennitee hin jirtu. Banagaraachi la waarningiin akka inni hoo'u. Mee ayii maabiraati Itoophiyaati callamaara kuno. Mee koppiliingii godhaa. Inna dura hin taphannee dura haadha faatee daa'imummaatti sobaan soboo hin taphannee. Horii yoo eegan kaa horiin eenne ani. No horiillee yoo enne warri ollaa qaalawwa akkana dhokataa nama laaluu fi xoroshoof shalalaa si kennanii hennaa san daa'ima No, xoroshoof shalalaa si wannoodha. La yeroo isaa wannoodha ani horiin tokkoffaa horiin eenne lammaffaa ammoo an eessumman tiyya bira guddadha. Ababaa 13 naa kennaa namni 13 please yookiin Eessumman tiyya bira guddadha. Faamilii namni 1000 2000 wayii kuni hundi keessanuu memberii naa ta'a meeqattu qaa memberii ta'an. Memberii 300 jira takka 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 Wallaa na takka bira illee isin nama 700 jirtani mee ababaa 13 dhabaa isinirraa Gattu qaa memberii takka takka hundi keessanuu. Isin muluu naa tuqa Naannoo sila memberii memberii akka ta'uun beektanii nama tokkicha bicha memberii ta'a. Ani riyabu amma nama meeqa hafe? Nama sagaltu hafe. Ababaa nama sagal. Nama 700f wayii kana keessa ababaa nama Isinirra ababaa yoo Kadhattu wannaan jedha kadhataniitu argachuun waa tokko amma laaxaa. Yaa Akka hatu jirtu. Manna kadhachuu wayya jedhiin hatu manna kadhachuu wayya anaanuu kadhattu naan jaarani baga kadhadhe. Baga kadhadhe. Kadhadhee nagaan galee faamilii kiyya arguun waan tokko. Kun amma ta'e irraa hafti caatii ittiin qamaa. Laa bifti tiyya ittiin qamaa jiran jedhin haadha tiyya gana Oromoon tun rakkoodha ittiin qamaa jiran jedhin birrii No. teenna. Dhalaata tiyya gari jira taatu wamaa dolcheellee namaan kenne afaan bantu isaaniif haa gubataniif. Malee warri naa kenne takkallee natti hin dubbanne isaan immoo sirri galatoonfadheera ani no. Keessaanillee ta'e viidiyoo illee dalagee. Kan namaan kenne garitu ilaala amma viidiyootti tana laaffi godhe akkana jette haa jedhani. Itti dabalaa raafisanii.